inni janqabne kufee harmeen daa'ima baattee gaafa akkasiin agarru duudhaa saba Oromoo addunyaan ittiin beeku wal gargaaru abarru. Argite biyyi lafaa akkasi hundumaaf qixan taatu gidiraadhaan beekamti rakkootti namaan naatu. Tokko quufee gammadee gaafa dhiichisee sirbu waan nyaatee bulu dhabee kitila kanuuf jibbu. Gaafa tokko rakkatee du'aan na fudhu jedhu tokko maquma du'aa gurraan dhaga'uun fedhu. Inni tokko immoo gaddaan gadi bahee ol gala wanta gaariin dhaga'u waanuma rakkoo nala. Hiyyeessaaf rakkoo laata kumaaf kitila dhalchee ilma namaatti loogdi argitee jiru dachee. Utuu ollaan cidha isaa bushaayee qopheeffatu inni abbaan ilma isaa gara boollaa geeffatu. Barraanni siif tolee hiriyyaa keetti badu kan gaafatti gadditee yookaan inni gammadu. Gurra kee gaafa duuchu waci gamaaf gamasii homaa sitti hin fakkaatin biyya lafaa tokkasi. Kottugaa erga dacheen anaaf sirratti loogdee wal gargaarree mo'anna rakkoo ishee kana booddee. Ati harkaaf miilla soo qabduu deemtee ga'uu dadhabde galma abjootte biraa. Garuu anguma keeyyuu yaaluu kan hin dandeenye kunoo kan akkasiitu jira. Ganama ciree qopheeffattee yeroo nyaattu laaqana harka qalleessa jira naanna ilaali mana. Gaarummaa gochuun gaabbiin galgala keef gaariidha barcuma irra teessuudha. Dadhabaa utubanii hiyyeessaaf garaa laafuun waaqayyoof liqeessuudha. Inni janqabne kufee harmeen daa'ima baattee gaafa akkasiin agarru duudhaa saba Oromoo addunyaan ittiin beeku wal gargaaru abarru. Ilaa galgalli keenya umni keenyas waa'umaa bara baraan jiraatee dhaabbatu hanga dhumaa. Daa'imni ga'eessatti ga'eessummoo jaarsatti jechaa adeemsa deemsaan sokka gara du'aatti. Tokko eessuma jedha kun wasiila abdata haa bubbuluyyuu malee waan barbaaduun argata. Garuu akkuma sana kan homaan qabne jira aanti birmatuuf dhabee kan taa'u ulaa bira. Rakkina garaa ishiitti himachuu kan saalfattu rooba yandisu keessa armee hala dhaabbattu. Dhageenyee rifachuurra daa'ima bubbeen nyaatee gochaan mul'isuu qaba lammiif jiraatee.